Keessa jiranis, qilleensa keessa kan jiran, bishaan keessa kan jiraniif kan jiraatan, kan mul'atanii fi kan hin mul'anne, kan qaqqabatanii fi kan hin qaqqabatamne hundumti Waaqa kanaan uumamani. Maaloo Waaqa kana waan qabdaniif galateeffadhaa sirriitti maqaasaa. Egaa guyyaa kanatti kana yaadannaa. Waaqa keessan hin dhiisinaa, waaqummaa isaa qabadhaa tura. Kan inni nu fayyise immoo fannoo irratti fannifameeti. Maal irratti fannifameeti? Maal irratti fannifameeti? አንድ ነገር አትርሱ። ያዳነን በመስቀል ላይ ተሰቅሎ ነው ክርስቶስ ኢየሱስ። Credit እንሰጣለን እኛ ለቅዱስ መስቀል፣ ምክንያቱም ቅዱስ ደሙ ፈሶበታል፣ ቅዱስ ስጋው ተቆርሶበታል መስቀል ላይ። እንደውም ኢትዮጵያዊ ቄርሎስ አባታችን ምን ይላል? በደመ ነጠብጣብከ ተጽሕፈ ምሕረትከ በሰሌዳ መስቀልከ፣ በደም ነጠብጣብነት በመስቀል ሰሌዳነት ምሕረት ተጻፈች ይላል። አለ ምሕረትን ላደለን ለክርስቶስ ለዘላለም ክብር ምስጋና ይገባዋል። እልል ብላችሁ አመስግኑት እንጂ በእውነት። በደመ ነጠብጣብከ ተጽሕፈ ምሕረትከ በሰሌዳ መስቀልከ፣ በደም ነጠብጣብነት በመስቀል ሰሌዳነት ምሕረቱ ተጻፈች። ጊዮርጊስ isa gaasichaatu jedha. Qeerransa isa Itoophiyaa kan jedhamu dhangala'uu dhiiga keetii gabatee gurraacha irratti barreeffamu ta'uu fannoo keetiitiin dhiifamni nuuf barreeffamte jedha. Fannoodhaan maaltu nu barreeffame? Dhiifama jedha. Fannoodhaan maaltu nu barreeffame? Maaloo warri koo fannoo galateessaa Waaqa kana. Ilillaan galateessaa. Dhiifamatu irratti nu barreeffame. Yaareed immoo maal jedha? Kana dubbadheen xumura. Haallee እለ ይቤሉ ለእጽኒ ታመልክ ወለእጽኒ ትሰግዱ ወለእጽኒ ቀድሶሙ በደሙ ክቡር። አንዳንዶቹ ሞኞችማ ለእንጨት ይሰግዳሉ ይሉናል። እንጨትን ያመልካሉ ይሉናል። እኛ ምን እናድርግ? እንጨቱን በከበረ ደሙ ቀደሰው ይላል። አረ ለክብር ለመስቀሉ ክብር ምስጋና ይሁን። ለቅዱስ መስቀላችን መስቀሉን ቀደሰው ይላል። በከበረ ደሙ ቀድሶታል መስቀሉን። እኛ ምን እናደርግ ይላል። ምክንያቱም ቅዱስ ደሙ ፈሶበታላ፣ ስጋው ተቆርሶበታላ። Yaareed jedhame dur jedha. Shakkitoonni amma kun akka kaanitti mul'ateeti Yaareeditti. Na jarootiin tokko tokko muka waaqessitu nuun jedhu, muka sagaddu nuun jedhu, nummaa maal goona ree? Mukicha hoo dhiiga isaatu qulqulleesse, dhiiga isaatu maal godhe? Kan si fayyisu hoolaan Waaqayyoo kunoo dhiiga isaa nyaannee dhugnee akka fayyinu dhuma keenya nu haa gargaaru, nu haa tursiisu, galanni Waaqa.